Ati amala niftu sijara hunta dhiiraa asirra dhabe walaa. Na gubdee hoos yaa gubu qara bi gubee. Jechaan ganama kana shiishaa qaruuraa kiyyarra jaartii tiyyaa caala jeef astaghfirullah hanga ammaan tanaa afaanii na hin buune. Sagalee ol fudhaa shiishaaf jaartii eenyu Jaartii. Shiisha. Shiishaarra caala. Shiisha. Shiishaaf jaartii shiishaarra caala. Sijaaraa fi jaartii sijaarra caala. Jimaa fi jaartii jimaarra caala. Duboo afaan sijaaraa Sijaaraan tun sijaaraan tun jechuun gartee tarakkoo fi balloo naa wajjin qooddatu. Sijaaraa rakkoof baloo si hojii qoddata. Sijaaraan Nima rakkoo dhuftee balloo jimaa. Shiishaa kanaanaa shiisha musiin dura beekanii beektaa? Shiisha musiin dura beekan. Shiishaa kan kiraatti si beeka dhiisi siin jee qaalii jaartii numa godhan. Shiishaan dura bare musiin bare. Qaalii jaartii jaarsi numa godhan. Akka dhageenyeetti. Jaartii kiyya shiishaa. Jaartiin tattee shiitaa yaa? Shiishaa dha'ee. Jaartiin tattee shiishaa. Shiishaa. Waa'ee geelanti kuftee dhiirri jaarsi kiyya kun maaluma jira. Akkasuma bar dhiisuu didee waan aboo haaraa anumaaf yaa dhufu naafi isa garuu walba. Yoo inni raamurre anaafi isa sijaaraa fi jimaa us dhiirri sun hundi maaliif akkana sijaartii isaanii feetu sijaarumaa fi jimaa hayi anaa dhufu warraan tana naafi isa. Gandhi. Hai. What? Ati amala niftu sijaaraa hunta dhiiraa asirra dhabe walaa. Na gubdee hoos yaa gubu qara bi gubee. Sijaaraa maal dhuyda? Maal gaa sijaaraa hodhu? Maal de sijaaraa? Uyyuu tokko asirra dhawa. Maal hodhu? Maal hodhu? Mee masruuf na kiyya? Masruufa? Masruufa kan duraan si kannee? Kan duraanii nagaa arraas. Arra guyyaan jimmoota haala hin beektu. As kan Masruufa kan duraan si kannee si Maal sijaaraa? Sijaaraa sijaaraa fi jimaa gartee Ati sijaaraa dhuyda? Sijaaraa dhu. Ana jaallattu bas. Sijaaraa. Sijaaraa. Ana jaallattu barbaadde khalaas sanis. Sijaaraa sijaaraa warraati. Warraati. Hin beeku afaan kanaan keessa gola warra sijaaraadhaas. Deemaa gabbee. Duboo afaan sijaaraa dhuydu. Sijaaraan tun sijaaraan tun jechuun gartee tarakkoo fi balloo naa wajjin qooddatu. Sijaaraa rakkoof baloo si hojii qoddata. Sijaaraan Nima rakkoo dhuftee balloo jimaa wajjin. Haa gabbee nara sijaaraa dhugaa. Isaan gabbaa. Gabbee. Tal gattaa. Deemaa gabbee. Laal sijaaraa jechuun jaalladha. Sijaaraa sijaaraa dhiyoo sijaaraa dhuftee malee sin jaalladha. Gabbee kottu narra. Hayi. Laal dhaggeeffadhu. Kana Sijaaraa gabbee. jimaa dhiise jechuu gartee mi? Jireenya kee dhiisiitii khalaas firaataa jechuudha. Akkamitti akkas? Barnoota akka sijaaraa si qaraa sijaaraa. Barnoota keetu qaba. Eenyu isaan sin akkasii kaju isaan. Naafiti. Ati manastu? Inni suuqaa gabbee narra. Siraa deema? Ayi kay deema. Kay hangi sijaaraa dhuftu mana kanatti hin galinatti. Deema. Yoo naan sijaaraa dhiise. Eeji anaatu ilma harreeti us. Ganaa namu tokko onsaa warra sijaaraa dhufu. Sijaaraa moo? Moromsi narraa gabbee. Na dhaggeeffadhu akkaan siin jedhe. Maal naan jetta? Sijaaraa dhiisi naan jettee bire? Eeywa. Akkaan itti si araarsu. Anuu. Akkamiin araarsa? Hin araarfamu sijaaraa dhuguu kan keeti hin araarfamu. Anuu rabsiidhaati akkaan itti si araarsu nin beekaati. Hin araarfamu natti nufi mana kana ganaa bas. Amma haara qabdaati tas gabbaayee Deema sirraa hin deema. Masruufa ree habaatii meeqa hundumaa fi dunaa. Masruufuu haduraanitu gartee miti. Haa fixxee guyyoo fixxe na gaafattaa ture dhaggeeffadhu. Ayyee yallaa gabbee narraa natti nufin akkana atteessi. Akkaan itti si araarsu anaaf beeka. Sijaaraa bishiishaa waliin dhuga isa waliin. Akkaan itti si araarsu anaaf beeka. Jaartii sijaaruma baradhu waan jaartan ta'eeti miti ulii. Deema atuu booda dubbattu si araarse. Allahumma akka. Sirraa hin deemaa waan ta'e. Magal walloo faayamtee deemtu kophaa ishee guuttattee wal baratee gaafatee makaasee haftee qabdu uumamaan hafamtee waa cuftishee adiidha miidhagnisee. Warri mana? Jirtani? Taa'ii haasumaan. Aboo bar mufaddeetiin dhufe. Maal taatee? Mee na dhiisi boo. Anamma aareetiin jira osoo waan tana harkuun barbaadu boo. Cabsuun barbaadaa bara waan tana. Sababni hoo? Harkuun danda'u boo bultiin amata meeqatti lafee barra. Sababa siittiin dhabu jira bara. Wanta misilaa. Tameetti na gaafata. Maali gaa bultii fi kana maaltu walitti fidoo? Amma ganama kana akkaan subii qeen. Mee sirba kanarraa xiqqeessi boo danda'u ani. Mee sirba dhiisi haara qabbaneeffadhuuti maali rakkoon? Amma keetiin cabsa gaama. Maaliif? Hin daakaa'u. Sababni isaa hoo maali? Sababni isaa hoo maali? Maali amala guyyarraan jijjiirachaa nu dhufta maali iddoo tana manarraa akkam akkam jijjiirtoo? Maali aartee karaa kana deemaa dhufte? Aartee karaa kana deemaa dhufte? Hawoon adiisi mee intalti naafiisii takka filadhu. Maali? Jaartii moo? Ee jaartiin. Maali dhalaan taane yala oolti moo akkam akkami dubbiin? Maalitti hin beeku maal jechuun mee kanne? Naafiisii keessaa takka filadhu yookiin bultii kana galakkisee deemaa. Walleessii dhalaa biraa irratti deemtu. Dhalaa maal akka dura beekaa? Maali duba? Mee kitaaba dhalaatii miti. Kitaaba dhalaatii miti. Maali duba? Hawwaatu. Kun kana. Kun kana. Isiin isii. Isiin isii. Maaltu walitti fide? Amma maalitti hin beeku naafiisii kamtu irra caaleetti mee eenyu irra caala? Dubbii namaati ati yeroo kiyya. Maali kana na gaafachuu si fe'isaa? Adda baasuu dadhabdeeti. Aboo shiishaa irra caala jaartii irra. Jaartiin maal naa goote anna? Dubbii namaatiin si dhufte. Maal jetteen ati isiidhaan? Anka ganama kanneen tasgabbeessa jeetiin shiishaa irra sumaarra naa jiraan jeen. Aboo ati osoo siqqiri maaliif beeku? Dhageeffadhu eegalu. Istoofurullaa firraa jeeti. Nama kana hundaa kan dhiifama gaafadhu. Maaliif inni soofurraa jaa? Eeysaan dhuftee shiishaa caalti isiin. Goota soofurraa jechuudha barga akkamitti jaartii shiishaa irra Aboo dhageeffadhu ani duuba siime. Hin himne malee. Mataa koo zallateetiin jimaa qabu hojjete. Maal taate? Qamaatiif sijaaraa firaa dhiisii. Qamaatiif sijaaraa firaa dhiisii. Ani Shiishaa fi beeku barnaa qamaatii keessa firaa natti dhiisii. ajjani. Sijaaraa dhiisii. Sijaaraa kana dhiisa. Gootuun qabbaneessitu horaa bara. Miti boo qarraarratti jaayyoo si taate. Saahiba kiyya. Osoo yaadduu gurraachomtee jirta. Harki si dhiisuu ta'a maal taate? Harki si qabi. Adaan iddoo tana yaada kana qabdaa bakka na fiisii ta'a. Dogongorotti kan maaliif jenna suusii sijaaraa ta'e suusii shishaa yoo qabaate suusii inni hafti beeka nyaata. Awoo akkasii miti. An shiishaan akkamiin taanaaf jechuun shiishaan. Saahiba kiyya na dhagee. Wanni kun gammachuu ittiin harkattee mirqaantee kana firraa diimattee firraa ta'a. Amma jaartiin na gammachiifti kita kan. Nama biyyee Guyyaa takkatti kasara ta'e. Itti si dhiifoo. Hooqa bifoo firraa maal taate? Ni naarsa amma. Harka keetiin ulaa irraa bani. Deemtee haa galtu karaa mana isaanii maal taate? Addaan shiishaa dhabee. Kana sii caalti. Sagalee haala duuba lafaatti hima akka maasii Oromootti. Koo gammachuun sin jeebu. Leencoo maal jenna keenya? Sunis kuttuun san biraa dhufa bash. Bash bash. Edaa isiin kana na dhorku deemu. Waa'ee isiitiin Kana jalloo dheengattee mirqaantee fiddeeti. Akka fayyaa Yaadaan akka Naari. jeequmsi beeti. Qabadhu galiin sanuu karaa manaa. Shiishaa kanaatu isii fide isiin hin beektu. Shiishaa kanaaf gajjattee sujuuduu qabdi silaa mirqaanuu qabaadde yoomiin isii fuudhaan. Haasuma sanuu ni beektaa mirqaanuu baatu. Bakka mirqaanaa barreessa. Mirqaana kanaa isii fide. Mirqaana halkan takkaa shiishaa tokkootu isii fide isii sanuu. Guyyaa irraa si Duuba maal guyyaarraa sheeka sheeka maxxanfte. Sheeka sheeka maal? Sheekallee sheeka sirrii osoo taate wayya sheeka garree tokko taateeti. Na dhagaye na dhagaye na dhagaye. Biraa deemtee dhuguu kanaan taaneef insa. Ta'u Bira teessee miti dhuguu barbaaddi. amma isin shiishuma ana kamirra jaalattaadha? Shiishaa irra jaaladhaan jaaladha. Aboo sinumti dhageeffadha. Kana mataa koo jeeqini. Namuu afaan takka hin ta'in aadaatiiti. Eegi gurbaa kana shiishaadhaaf jecha bultiin isaa kana kana taatu taatu. Adii gamtu. Nuti illee ka dhuguu eega taane isa kana haad jedhee dhuguu baatu saahiba keenya ta'uu ni danda'a. Akka nam tokkootti si dubbanna. Jimaa kana jimaan keenya. Karaa irra si baasu. Garuu shiishaa Atuu ni beekta siif hin himu. Jaartiin shiishaa hin caaltu hin caaltu. Dhageessaa Kanuma ta'a. karaan sii banaadha. Sijaaraa hin qabu. Oo jaartiif shishaa maaltu Dhagaye yoo Ramzii jimaa dhiistu malee Maal sigaaraa jettu? maal maal cinqii dila takka. Laal qajeele. Gizee mirqaanii marqa. Balma Habibi laal miidhaa. Baatamni ilaala. Firraa fataa jaa maal taate? Firraa fataa jaa. Duraanuu Akkata gammachuu irra nuu darbu gaa maal taate? maaltu Irra nuu jijjiirama darbu. fide? Egaa boo kanarraa dhaabe kaa sirba maal taatan? Waan kana garuu Egaa boo. hedduu Deemanii deemaa. Akkamitti mashina Doktara Mee irra darbe kaa? Ani birra. Niin deema niin deemaa. Osoo hin deemu osoo hin deemu. Osoo deemtu osoo deemtu. Jaartii qabu faafi fuudhee. Jaartiin sun boof shiishaan caaltu boo. Aboo galuu fedha boo. Guba. waan ati jettu irratti akka dha'u osoo hin taane waan takka akkana siyaa sudaamu jaartii tee kana galtee waan isii akkana goggodhaa baruu qabda. Ayyee. Haadha mana keetii kana shiishaaf waan kanaaf bultii wanni wali fidaa hin jiru. Waa. Gaafattee gatteessee tasgabbiidhaan maaltu akkana si godha duraanuu na beeyta dhuguu kiyya. Guyyaarraa amala maaltu fide? Maaltu gaafachuu fide? Namaan deemuu mala. Siifin deebisa. Isiin akkaan an jimaa hin qamaane akkaan shiishaa hin dhuyne feeti. Jechuun waan guyyaarraa sitti uumtu. Dhagee shiishaan kun isii kan fideedha. Kana guyyaarraa sitti uumuu hin dandeessu. Hin dandeessuun hin dandeessu. Isiitu garagalaa deema bultii san diigee. An shiishaa dhabuu hin danda'u. Ati boo isiidhaaf ragaa Nin deema. Ani deema aboo. Akka nam tokkotti na dhagayamu jira. Saahiba kiyya. Gartee mi'a gurbaan qaama maal bulchu sunu gabrummaa akka ati gabroomu jirtu kana gabroomsuuf yaadeen beeku. Akkamiin beektaa? Ekonomiidhaaf immoo bakka hirribaatti Aywa. Garte isiin jechuun anaaf haadha isiin anaaf haadha manaa turte. Yeroo jalqabaatiif an isii hin beeku. Shiishaa kana osoon dhuguu mirqaanee akkamittiin argani beektaa? Isoon isuma sanuu yeroo jalqabaa akkanattiin arga jechuudha. Rakkoon jiru amma si bira jirti. Achiin dhuftee isiin heerumte haadha manaa taate shiishaa hin dhugini. Shiishaa kanarra eenyu caala adda nu baasi yookiin si dhiisi yookiin na dhiisi. An shiishaa hin dhiisu. Hin deema. Deemi ulaa irraa baneetiin qaceelchee jalaa deebi addaan shiishaa dhiisu. Amma fataa jee birraa fuutee geessisa maal taate? Ammumaan deema. Amma salaam alaikum garsiisi. Dhaab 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 waan mastaashaaf siimuu jira. Yoo deemuu kan sodaattu taate Dubbii jedhana fudhachuutti hin jirtu. Ibsattee adeemtu dukkana halkaniitu yoo ta'e. Galtee anaaf hedduu. Kanaaf dubbii goonaan edanuun buliin. Shiishaa fi jaartii. Wanta akkasiin dubbadhoo macarashaa shiishuma kana fuudhii bira geessi. Ati dhugaasa waanuma kanarra na jibbite moo waan biraa jira jettee baruu qabda. Rakkoo isinii barbaada. Gonni abbaa keessa jiruuf ifa. Ati mallaqti si Ati amma dubbii shiishaa san hanqinni ekonomii irraa immoo. Ekonomii miti ture. Dhugi jini si daanu. Isuma bira geessi. Yoo rakkoon kana ta'e baruu qabdi. Isuma tanaa Dhugaa jirtu san itti himuu qabda. Shiishaa fi jaartii eenyurra caala? Shiisha. Shiisha sagalee ol godhaa shiishaa fi jaartii eenyurra caala? Shiisha. Shiishaa irra caala. Shiishaa fi jaartii shiishaa irra caala. Sijaaraa fi jaartii sijaaraa irra caala. Jimaa fi jaartii jimaa irra caala. Eessumatti hin barbaade yaa Rabbi yaa Rabbi waan na gaare. Hey warri manaa jirta. Ara jettee jettee qaruuraa naaf fiddee dhufte. Qaruuraadha. Sakhraanteetu deemta kayaatti. Qaruura jette. Mee irraa achi qabe ajuma isaa kanaa hojjetan. Ajaan jiiniin isa kana hin beektaate ishee kana dura yeroo jalqabaatiif silaaniitiin ani isa kana dhuguu baadhee si hin arku ture jechuudha. Isa kanaatu akkamiin na agarsiisin ni beektaa? Mee irraa achi qabe. As keessa si arkeetaan si dhufee si fuudhe. Isa qaruuraa kanaaf gajjattee sujuuduu qabda galata. Ati ma dhugaan irra isa filatte? Isa moo? Jechaan ganama kana shiishaa qaruuraa kiyyarra jaartii tiyyaa caala jeef astaghfirullah hanga ammaan tanaa afaanii na hin buune si gabaa dhageesse? Shiisha filatte. Shiishaa gajjii astaghfiru qaruura hin tuffatin shiishaa kana. Boona irraa achi qabe mee shiishaa maaliif Tee kam godhatte maal ta'uu feeteeti? Amma kan irraa deemi. Isa kana hin beektu ture gaafaan si fuudhu dhagge. Allah kana natti hin jeein irraa ka'ee deemi. Deemi? Irraa ka'ee Karaan deemi. banaadhaan maaltu sirra? Eessarraa hin deemanis. Ghaibbai amma amma deemuu feete. Amma shiisha irra filatteemi. Shiishaa fi ati maal wal fide shiisha keessa? Karaa sirraa hin deema kaati shiishaadhaan bultii teenya diiguu deemta. Shiishaan bultii teenya diida. Shiishaa kana ni beektaani. Qaruuraa shiishaa kana gargaarani. Qaruuraa sana hojii dura Arkuu hin barbaadu. An shiishaa malee si arkuu hin barbaadu. Karaa sirraa hin deema kaawwallee biroo alatti harkattee. Deemuu waare. Harkattee. Turte. Sirraa hin deema. Deemuudhaaf karaan banaa inni ulaan si qabee harka miila si qabee jira. Isaati awwaala akkanaa isaa fidate. Bagaan fidan. Shiishaa kana anaa shiisha musiin dura beekanii beektaa? Shiisha musiin dura beekan. Abbaa shiishaa kan kemaalti si beeka dhiisi siin jee qaalii jaartii numa godhan. Shiishaan dura bare moziin bare. Qaalii jaartii jaarsi numa godha. Akka dhageenyetti. Jaartii fi shiishaa. Jaartiin tantee shiishaa. Shiishaa dha'ee. Jaartiin tantee shiishaa. Shiishaa. Ayyee sumaan deemaa. Diimtee alhamdulillah illee har'aa carqi siin qaceelchuu deemaa sirkii sixanuu ni ibsatta dukkana rabbi si haa laaffisu. Shiishaadhaaf yaana eenyurra caalanaan jetti isiin inuma shiishaan kara shiishaa kanaatu isii fidee hin beektu galata shiishaa kana lakkaa'amee hin dhumu isii biraa jechuudha isiin hin beektu ture shiishaa kanaatu isii saninaa fidee jiraadhu anaaf ati jechuun manaaf shiishaa kanaaf isin galata galuu qabdi ani diddee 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 qajeelchu dhiiroo isii tana dhiisi boo shiishaa fidamaa jedhamu.